Waldaan Harroo Wangeelaa Makaana Yesuus Biiftuu Boolee baroota dheeraadhaaf hojiiwwan misoomaa kanneen akka duula naannoo qulqulleessuudhaan magaalaa Finfinnee keessatti beekamtii guddaa qabdi. Akkasumas torbanoota lamaaf walitti fufiinsaan duula biqiltuu dhaabuu buufattoota lallabaa ishee kanneen akka Cabsataa, Qarsaa Mirxii, Boonii, Qarsaa Biilaa, Awwaaree, Kojjii Bareedduu, Tulluu Wadalaa, Dirbuu, Guurii Bulbulaa, Gumgumaa, Daawwaa, Botee, Yaayyaa, Dhakaa Booraa isaan kana bira deemuudhaan biqiltuu 15,000 ol dhaabdeetti. Akkasumas kaka'umsa waldattiin qabdu ilaaluudhaan kutaa bulchiinsa Boolee bakka waldattiin biqilaa dhaabdee naannoo akka kunuunsituuf bakki bal'aan laatameefii jira. Labsii mootummaan biyyattii guyyaa tokkotti biqiltuu miiliyoona 200 dhaabuudhaaf labsii irratti hirmaachuudhaan biqilaa hedduu dhaabuu dandeesseetti. Walumaa galatti bara kana waldaa warra Wangeelaa Makaana Yesuus Biiftuu Boolee biqilaa 46,000 ol dhaabdeetti. Waldaan keenya amantoota keenyaaf namoota karaa garagaraa hojii kana keessatti qooda fudhatan Waaqayyo sinaa eebbisuu jecha biqiltoota dhaabne kana waliin haa kunuunsinuun immoo ergaa keenya isa guddaadha. Eebbifamaa. Waldaa warra Wangeelaa Makaana Yesuus Biiftuu Booleerraa.